Namni tokko ganama yeroo irribaa ka'u galgala yeroo rafuuf jedhurra santiimeetira tokko caalaa dheerata. Sababni isaas guyyaa yeroo asiif achi deemaa ol hojii hojjetaa oollu maashaaleen qaama keenyaa kan lafee dugdaa gidduutti argaman dabalatee walitti kottoonfatanii waan oolaniif dheerinni qaama keenyaa santiimeetira tokko dheerata. Ganama immoo yeroo irribaa kaanu qaamni keenya rilaaksid waan ta'uuf maashaaleen kunis waan rilaaksid ta'aniif santiimeetira tokko daballa jechuudha. Hancufni keenya emmalliin tokko yoo xiqqaate baakteeriyaa miliyoona 100 ol of keessaa qaba. Afaan dhala namaa giddugaleessaan baakteeriyaa gosa 700 ol ta'an akka waliigalaatti kan biliyoona 6 ol ta'an of keessaa qaba. Isaan kunis ariitiidhaan waan wal horaniif nam tokko ganama ilkaan rigatee yoo osoo rigatiin oolee bulee ganama yeroo irribaa ka'u yoo xiqqaate baakteeriyaa biliyoona 200 ol ta'u afaan keessaa qabachuudha. Sababni isaas ariitii guddaadhaan waan wal horaniif. Iji keenya yeroo ishee persantaa 10 libsachuutti dabarsiti. Nam tokko daqiiqaatti giddugaleessaan yeroo 20 libsata. Inni kun guyyaatti osoo ida'amee dunuunfachuu daqiiqaa 30 waliin walqixa ta'a jechuudha. Iji dhala namaa halluuwwan hanga miliyoona 10 ta'an adda baasuu danda'a jedhama. Funyaan dhala namaa immoo gosa foolii tiriliyoona 1 ol ta'an adda baasuu ni danda'a jedhama. Qaama dhala namaa keessaa yoo miidhame yookaan yoo madaa'e kan dafee fayyu kan akka arrabaan jiru. Arrabni yoo madoofte yookaan miidhamte daftee fayyuudhaan tokkoffaadha. Nam tokko hancufa yookaan gorora hin qabu taanaan dhandhama nyaata adda baasuu hin danda'u. Dhandhama nyaata adda baasuuf dirqama gorora yookaan hancufni jiraachuu qaba. Daa'imman dhalatanii ji'a 2 jalqaba wantoota fageenya meetira 20 caalaa jiran caalmaa arguu hin danda'an. Kana jechuun harmaadhaan hanga fuulaadhaa jechuun kana caalaa arguu hin danda'an. Kun fooyyaa deemuudhaan naannoo waggaa 4 kan nama guddaa wajjin walqixa ta'a. Qaama keenya keessaa lafeen isheen xiqqoon gurra keenya keessatti argamti. Isheenis istaappis jedhamti. Narvoonni qaama keenyaa ergaa ariitii kiiloomeetira 400 sa'a tokko keessatti dabarsuu danda'u. Dabalataan qaama keenyaan alatti jechuudha nam tokko guyyaatti sa'a 12 yoo deeme biyya lafaatti naanna'ee deebi'ee bakka keetti deebi'e guyyaa 169 qofa isa fudhata jedhama turtii gaarii.